Baalcha fi Goobanni koottaa. Ati jedhu. Kottu Addis. Qabi achi, ijjadha achi. Sobaa duubatti si kaa'aa. Duuba koo. Safaa godhaa. Duuba koo. Safaa godha barrii. Achi duubatti si Ana argattee? Isin beeku. Isin maa wal dhiibaa jira. Wali duuba waliin dhibinaa. Hin kaana. Sobaa warri miidiyaa duubatti siquu diddanii beekaa. Jaraa kootti siqu. Jaraa kootti boon barbaanne jara. Ijjaadha malee. Warri duubaa waliin dhibina. Akkamitti dhaadattanii? Lakkee maali duratti dabreenni maal fudhannaati? Isa fudhannu. Maayikii kenniif. Amma isaamoti akkas. Ofirraan qabu. Ofirraan qabu. Hin gaafanne. Ofirraan qabu. Maali? Kana dubbata Hin qajeelchatti isinitti hin laafan. Ishii maaliif ijjattame? Maaliif ijjattame? Ganama eebbisee na bobbaafte. Ardiin ati bulchaa turte bal'oodha. Ardaa jiraatin bulchaa turte naanna'ee biyya akka nagaa taate argee ardii fi ardaan jala akka nagaa taate argeen deebi'e halangee fi halangee naa eebbiftaafan. Alangee naa eebbiseetta. Eeyyeen. Egaa alangee siifan eebbisa. Haa. Kana dheedhee fudhatta. Eeyyeen. Gadaa kana waggaa 8 bulche. Eeyyeen. Kaani mizeechetani. Hangadaa duraan waggaa 135 gadaa Tuulamaatis ta'e kaanis gate gadaa bakkattan deebise. Ardoolii jilaa hundaa irreechatan eegee bakkaan ga'eetoo kunoo siin eege. Eegalee fanje. Yaa ta'u malee Eegalee fanje. uummata kiyya gaariidhaanan bulche. Eegalee fanje. Warra immoo uummata keenya cunqursurree dura ijjadheetan bakka feet addunyaa duratti keessatti alatti biyya alaa deemee biyya keessattis ijjadheetan uummata kiyya akka hin tuqamne roorroo irraa dhowwisiisaa bahe. Eegalee fanje. Akkasitti dhowwisiistaare. Eeyyeen. Atuu biyya Oromiyaa biyya bal'oo biyya Tuulama sadeenii biyya Oromoon irratti dararamaa ture biyya Oromoo hayyuun Oromoo irraa baqataa turte qulqulleessite atin immoo kan hagana qulqulleessite ani kana caalan qulqulleessa ani kana caalan hojja. Gaariidha. Ilmoo tiyya. Fira kiyya. Eegalee fanje. Gosa kiyya. Eegalee fanje. Jettee too uummata kana addaan hin footu. Eegalee fanje. Karaa maallaqaatitti hin gortu. Eegalee fanje. Dhugaadhaan uummata kiyya hin bulchitaa akkan ani bulchetti. Nan bulcha. Akka atin bulchitetti akka atin Oromiyaa naannoftee ardaa jilaa naannoftee kabachiiftetti ardaa jilaa hundaa biyya Oromiyaa sabaa fi sablammii akka atin hammattee bulchitetti atin hammattee bulchite ani dugdatti baadhetan bulchaa hammadhee. Gaariidha. Yeroo ammaa maallaqaan dharaan olii gad deemani uummata kana maallaqaan garaa ofii guutichaa uummata kana addaan oofuudhaa deemani namoota kana ofirraa dhoowwitaaree maallaqatti hin gortuuree maallaqni immoo nama yeroo ammaa kana addunyaa jijjiiraa jira. Sirritti qabattoo kee hidhattee uummata kana. Nama maallaqaan olii gad deemu, nama si dogongorsii deemu, harka kee jalan bal'istuure. Ani jalan bal'isu. Yaa. Diinagdee dhanaa haaraa moti. Sii galeefan jedhe. Korma hoolaa leenca irree hin booraa. Yaa. Akka federaalaatittan beekama. Akka Oromiyaatittan beekama. Yaa. Diinagdeen naa haaraa moti. Si caalan ummata kiyya hammadhee, si caalan ummata kiyya ufitti qabee, oduun xiqqaan jedhu oduu guddaan je'in, oduun maallaqaan hin attaalalamin, diinagdeen ana haaraa wannan taaneef si olittan bulchaa nan guddisa kanarran ja'a. Gaariidha. Diinagdeen kun amma feerree yoo qabaatan alaamuddiidha hidhaatti gatte. Ishiin irree addunyaan tun nama naannessiti. Qabeenyi keenyarree fageenya hin deemne. Ishiin akkasitti hallanneeffan ani abbaa keeti. Jaalalaanan akka biyya kiyya bulchituufi gadaan gadoon qabdu. Jaalalaanan alangee si eebbisa. Ardaa jilaa kiyya na eegda. Ardaan jilaa kiyya mooyi. Miseensi keenya jalaa xureesse. Irratti wace. Irratti qoodame. Qulbati irratti qalame. Ardaa jilaa tiyya sani. Hin axaartaaree. Ardaa jilaa qofa axaaraa oduun ta'in ani bakka seerri gadaa itti laafe, bakka seerri gadaa itti cabe, bakka seerri gadaa itti dhabame hordofee bakkatti nan deebisa. Ardaa jilaa immoo kan safuudhaan kan axaaramuu malu nan axaara. Uummanni tuulama sadiinii kan bulchaa jirru kuni mootummaa jiddu galeessaa naannoo wanna jiruu fi gadaa tana, gadaa shanan tana oduun cabin, oduun laafin, oduu du'u, oduu madaa'u, oduu itti dhiigu ka asin ga'e kana caalan guddisa, kana caalan kaasan ja'a. Kaasichi shaggaadha. Adeemsa amma ani si jedhee siin galle. Ardaan jilaati yaa hin xuroofte. Irratti lolame. Miseensa keetitu bakka lamatti addaan qoodame. Miseensa jechuun ilmaan haadha takkaati. Garaa tokkooni. Yoo miseensi tokko birmajii ta'e obboleechi kiyya. Obboleechi kiyya xinnichi immoo duuloo ta'uu danda'a. Kanaafuu miseensi garaa haadha takkaatu hanuma jaalattetti gorti. Kanaaf siin jedheefi ardaa kiyyatu ani manni Oromoo natti kenne manni tuulama ardaan kiyya suni yookaan beekaan gaafanne yookaan anan gaafanne ardaa xiyya xuroo hedheetani an akka andoodeetumaayi an akka oda dhaka koraayi. Kanaafuu caffeetumaatirratti daararra bultani isa naa haxaartu malee waadaa naa seentaa hin goodadhu etta. Waadaa siifan seenaa. Hayyoonni na cinaa jirti. Beektonni Oromiyaa na cinaa jirti. Bakka itti xuroofte, bakka itti dabde, siifan haxaara, siifan qulqulleessa. Gadaa itti aantuufan qulqulleessee dabarsa anis saddeettanarraa. Gaarii dhaga. Egaa nee alangee sii deebbise anafte ilma kiyyaafan teechisa. Siiqaleefan jedhe. Gaara sii kenne. Siiqaleefan jedhe. Malkaa sii kenne. Siiqaleefan jedhe. Malkaan kiyya. Siiqaleefan jedhe. Tuulama keecha. Siiqaleefan jedhe. Malkaan hora jaani. Siiqaleefan jedhe. Hora jaan kiyya naa eegi. Siiqaleefan jedhe. Tulluu saddeettan naa eegi. Siiqaleefan jedhe. Ankara biraatu si sarmu warri tuulama warri odaa bulluqisi. Siiqaleefan jedhe. Odaan bisilisi. Siiqaleefan jedhe. Odaan roobatisi. Siiqaleefan jedhe. Odaan bultumisi. Mee bokkootisi. Siiqaleefan jedhe. Gumii gaayyotisi. Ati amma tuulama kana keessatti sii kenne. Antaanii teenyuma. Kanaafuu alangee mooyi si eebbise. Qumbii abbaan muudaa si haa alangee fide. Marga qabadhu qabadhu. Bitaa miti mirga. Duuba jadhaan jedhe akka bakka battanii gana battani. Alangee si eebbise. Siiqaleefan jedhe. Gadaan gadoon qabdu. Siiqaleefan jedhe. Alangeettuun irree sirritti meelchi. Siiqaleefan jedhe. Kanaafuu alangeen hin bulchanii malee namaan hin aleelani. Alangeeni kan akaakalee abaabilee keenyati alangee tanaa shoomi dhugaafas sii kenne jaalalaanas sii kenne jaalalaanas sii eebbise kanatu natti laata. Kanaafuu sirritti alangee na sii kenne alangee tanaani akkuma ani alangee tana kunoo bulcheeni alangee tanaan fardaan hin dhooftu namaan hin garaftu yeroon naa kennettee kanaan ittiin roorristu dhugaadhaan ummata kiyya naa bulchi. Kanaafuu alangee kana oggaa 8 ittiin shoomi ittiin immoo bakka ati dhaqxe araara si haa godhu bakka ati ijjatte burqaa si haa buqqaatu afaan kee damma haa godhu ummata kiyya bulchita anumarree naannoo hojjumaan bulchina alangee dhugaadhaan si eebbise. Kanaafuu gadaani dimookiraatiidhaan jedhani seera walli eebbisti alangee kiyya si eebbise barcuma si kenne biyya kiyya bulchi nagaan bulchi kallachaa ooffali fardaan ooffali karraan ooffali tulluun ooffali malkaan ooffali biyya sii kenne abbaa muudaa bira naa dhaqa qumbii qabna. Dirriba san, dirriba san, dirriba. Dirriba. Gada. Gada. Si. Goban. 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 Boy, boy, boy. Bortuu dhabtuu si jalaa malee. Ah, lak lak. Seera si qabna. Jedh ishoo. Kottu gaa ayi. Uffata uffata. Naan uffadhaa be. Eh. Ati gorree natti uffisi ilma koo hin jedha. Kasooba uffatu. Kasooba. Ililin jettu. Kasooba. Abboo Waaqayyo. Sinaa jiraachuu. Guddadhaa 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 nu dabra. Nu dabra. Nu dabra. Cooma nyaadhaa. Gaarii dhugaa. Alangee alangee nagaa isinii haa taatu. Ofolaa guddadhaa. Mul'adhaa. Nu dabra. Birmajii dabra. Biyya bulchaa. Walumaan Nu dabra. Addaan jirra. Haara maali bobe. Birmajii na uummatu hin geenye. Birmajii na uummatu hin geenye. Garuu namni naa jabeessu jabaadhaa. Eecha mo. Eechi innang nabbo. Ijoollee biyya abbaa biyyaa. Muktaaroo banaaf ishii kana.